kana galgala deemnee shagoyyee sirbinaa qophaa'e. Maali yaa urjii teenya? Ana baankii ya sheekha shagoyyee natti dhiisu. Wayitaana taatoo dhiisa du'e boollanchiisu. Amantaan kan abbaatii adaan kan uummataati. Adatee fashgoduudhaaf sabbantuu miidhiseeti. Kaleessa galgalaa yeroo ati qabu ati taree. Sibiil birsa kana adeeraa gubbaa dhaqoo maqaa qofa miti fuuldura lubbuu kan Asii gaddeemaa karaa ergoota kan makiinaan jirtu naannoo harkaafoota. ilmayyoo bineensaa gubbaa sanyii hooti taphattuu naan qofli gurbaa sanyii hooti. Saakayyoo mureetii wadatti suuqadha. Meelatti asiqii takka. Abba gubbaa daakuu hara gadi laali guyyaa guyyaa kottu namooti saali. Keenya maayaa golaa namuu fuula wallaalu fuula keetiin oola kan daawwitii caalu. Kottu jettee meena yaamini jiraaddu nan dhufaa duuti nan saamini. Ooluu abbaa kiyyaa sibataa fi nusa alloo morma meetaa yaa finillee faanusa jaalalaan naqabee si jalattiin dheessa waan fedhe himadu lubbuu tolsiifin ba'a. Hoggaa daleedeetuu daawwitii naaf fiti ergisaan godhini ifumaa naaf fiti. Gaabeessi yuusee jeedalloo iyyite hoggaan si ergee toomartiin fayyida. Keenyaa ramaayaa hara laga malkaa lamaa wal jaalate manama wal harka. Oromoo gurrannee gurraacha akka tokko suba tolcha oolte malaayikaa kuma tokko bikeetiin si ergaa shittoo bilchaa tokko. Keenyaa roogalaa keessa dandeessa abad waliin qabnu rabbiin nu milkeessa. Abbaan jibaalaa bee qataaraallee taatu abassuma kasaaraallee taatu. Sunsumni hin gubatu numa kirkirfata dhiyyeessiin ifatu numa dagalfata. Abree kan shanii maaliin gabbarani abbaan jibaalaa maaliin gabbarani. Itillee gurraatti gurra qabiyaa fi si malee neerumu yaada malee rafi. Asin namarate shagee.